ከኛ ወጣቶች የሚጠበቀው ሰላማዊ እንዲሆንና ገለልተኛ በመሆን ምርጫውን እንዲታዘቡ ጥብቅ መልእክት ማስተላለፍ ነው የምፈልገው ለሀገሪቱ ወጣቶች። ፌዴሬሽኒን ወልዳሌ ዱበርቶታ ቡልቺንሰ መጋላ ባህር ዳር መተዱሬ ሾረ ወልዳሌ ሲቪኪ ፊለኖ ዲሞክራታዋፍ ጀዱን ወልዳሌ ሲቪኪ ዱበርቶታ ፊ ደርገጎታ ታጀብዶተ ፊለኖ ታኒፍ ሌንጂ ኬኔራ ፕሬዝዳንቲን ፌዴሬሽኒ ወልዳሌ ዱበርቶታ መጋላ ባህር ዳር አደ ዘውዳለም ወረታው አከጀደንቲ ቡልቺንሰ መጋላ ባህር ዳር ኬሳ ታጀብዱማ ፊለኖ ፊለተማኒፍ ቦርዲ ፊለኖፍ ከኔን ኤርገመን ታጀብዶተ 133 keessa 125 baajiin qophaa'ee akka ergameef ibsaniiru. Leenjiin kennamaa jirus taajabdoonni kun haqummaa filannoo waliigalaa torbaffaa haala sirriin akka taajabaniif kan dandeessisudha jedhaniiru. Pirezidaantiin Federeeshinii Dargaggoota Amaaraa Obbo Girmaa Ashannaa fi akka jedhanitti akka biyyaatti filannoo waliigalaa torbaffaa taajabuu fi qindeessuuf waldaalee 55 boordii filannoo federaalaatiin beekamtii argatan keessaa waldaan dargaggoota Amaaraa Federeeshiniin waldaalee dubartootaa dargaggoota Amaaraa keessatti argamu jedhaniiru. Hoogganaan barreessaa Federeeshinii Dargaggoota Itoophiyaa Obbo Mu'addin Naasir Federeeshiniin dubartootaa fi dargaggootaa filannoo taajabuu fi qindeessuu keessatti itti gaafatamummaa guddaa akka qaban heeraniiru. Taajabdoonni loogii malee fi haala haqa qabeessa ta'een filannicha taajabuuf waadaa seenuu isaanii hubachiisaniiru. ከፉክክር ባሻገር በትብብርም የምንሰራባቸውን ጉዳዮች ለይተን ከፖለቲካ ፓርቲዎች ጋርም እንደዚሁ በጋራ በመስራትና በየደረጃው የፖለቲካ ፓርቲዎችን ተሳትፎ የሚያጠናክሩ ስራዎችን በሚመለከት ሚጀትኒ ዳብሌ ዲሞክራሲ ኢትዮጵያ keessatti uumame adeemsa filannoo keessatti hirmaannaan paartilee siyaasaa dabalaa akka dhufu taasiseera jechuun hoogganaan hojii raawwachiisaa mana maree waloo paartilee siyaasaa obbo Mallas Alamuu ibsan. Hoogganaan hojii raawwachiisaa mana maree paartilee siyaasaa obbo Mallas Alamuu qophiiwwan filannoo waliigalaa torbaffaa bilisa haqa qabeessa amanamaa fi dimokiraatawaa ta'uu isaa mirkaneessan gochuudhaan gara hojiitti seenameera jedhanii paartileen siyaasaa dabareewwan marii dorgommii filannoo miidiyaalee adda addaa irratti geggeeffaman irratti filannoowwan imaammata isaanii ifatti uummataaf dhiyeessuun ijaarsa sirna dimokiraasiitiif gahee isaanii ba'achaa akka jiran ibsaniiru. Boordii filannoo dhaabbilee hawaasa siivikii miidiyaalee fi dhaabbilee nageenyaa haqa waliin adeemsa filannoo keessatti qunnamtii qajeelfama irratti hundaa'e gochuudhaan hojii haala mijeessuu uumanii hojjetamaa akka jiru heeraniiru. Manni marichaas paartileen siyaasaa qajeelfama dorgommii fi tumsa madaalawaa hordofuun rakkoowwan mudatan akka furamaniif hojjechaa akka jiru dubbataniiru. Xumura irratti uummanni sagalee yeroo kennuu dammaqinaan akka hirmaatuu fi paartiin naaf ta'a jedhuuf sagalee kennuudhaan hirmaannaa dammaqina qabu akka taasisan ergaa isaanii dabarsaniiru. የጸጥታ አካላትም ድጋፍ ሰጥተው ሰልፉን እያካሄደ ሰልፍ ለማካሄድ መልእክት ለማስተላለፍ የሚፈቅድ ሁኔታ የለም ማለት ተገቢ አይደለም። Haappiin mirkaneessa qulqullina oomishaa haaraa kun raawwii daldala Itoophiyaanii fooyyessaa jiran ministeerri daldalaa fi walitti hidhaminsa naannawaa Dr. Kaasawun Gofeen ministeerri daldalaa fi walitti hidhaminsa naannawaa Dr. Kaasawun Gofee fi Daarekteerri olaanaa Inistituutii sadarkaalee Itoophiyaa Dr. Masarat Baqqalaa sirna eebbaa haappii qulqullina oomisha onlaayiniin mirkaneessuu irratti hirmaataniiru. Ministeerri daldalaa fi walitti hidhaminsa naannawaa Dr. Kaasawun Gofee qulqullina oomishaa fi tajaajilaa mirkaneessuun xiyyeeffannoo mootummaa Itoophiyaa ta'uu ibsaniiru. Jijjiirama waggoottan darban keessatti sirna daldala Itoophiyaa ammayyeessuun raawwii bu'a qabeessa ta'ee qulqullina olaanaa akka argatu ibsaniiru. Haappiin haaraa qulqullina oomishaa onlaayiniin mirkaneessus tajaajilaa fi qulqullina oomishaa raawwii fooyya'aa ta'een qajeelchuuf akka gargaaru himaniiru. Yeroo ammaa kana tajaajilli hedduun ministeera daldalaa fi walitti hidhaminsa naannawaatiin karaa dijitaalaa kennamaa akka jirus hubachiisaniiru. Kunis sirna daldalaa Itoophiyaa ammayyeessuuf gahee olaanaa taphachaa akka jiru ibsaniiru. ባለፉት 10 ወራት ብቻ በዘንድሮ ዓመት 8 ቢሊዮን 713 ሚሊዮን አሜሪካን ዶላር ገቢ መገኘት ተችሏል። Piroojeektiin yaala haadholii fi daa'immanii hospitaala waliigalaa kamisee xumuramee tajaajilaaf baname. Jiraattonni magaalattii sirna baniinsa sagantichaa irratti hirmaatan babal'ina piroojeektichaatti kan gammadan yoo ta'u eegumsa barbaachisaa akka taasisaniif dubbataniiru. Hojii geggeessaan hospitaala waliigalaa kamisee Kaalid Mustafaa hospitaalichi bulchiinsicha bira darbee godinaalee hollaaf tajaajila kennuu kan danda'u ta'uu kaasaniiru. Hospitaalichi hojii kenniinsa tajaajila isaa fooyyessuuf gara sirna dijitaalaatti seenuun tuttuqqii waraqaa irraa bilisa ta'uun tajaajila jalqabeera jedhaniiru. Hojii geggeessichi kanaan dura hospitaalichi sireewwan 114 qofaan tajaajila kennaa turuu heeranii piroojeektichi erga xumuramee sireewwan dabalataa hojiitti galfamuu ibsaniiru. ህዝብ ቁጥር መጨመርና ጋር ተያይዞ ለተፈጠረው ከፍተኛ የአገልግሎት ጥበትና የመኝታ አልጋ
እጥረት ዘላቂና አስተማማኝ ምላሽ የሚሰጥ ነው።